الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم ربي وسلم على نبيك ورسولك الكريم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء رب العالمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، رب سبحانه وتعالى قال لني هاقو رب سبحانه وتعالى فاروني قرتني إسا ملت إسا هاقيسو إسلام ما رت اللي جرو رت اللي قچيل من رت اللي علمي رت اللي فضل ربي قد سبحانه وتعالى لك ومتين دمت أكما ربي نو قرآن خيستن ونجيه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. نعم ربي قد يسألك كويتني اتباتني يا ربي قدان. إي والله نعم، له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. ونسأل الله التوبة والأوبة والسماحة لما فرطنا في جنب الله. وان ربي كين يرى حقي سائر رفني، وان إبادة إساملو غرتي ذكري إساملو شكري إساملو قدود الدبنيف إرنو هذا دبر ربي كين يرى رمقا فالنابلين. موضوعنا كيف نفوز في رمضان. أكمل رمضان كيس ملكاودا دينيا يا أبوليين آخرا جنان. رسول ربي تيقر رقمني شريع ربي قداتي قلبي بني وان ربي نونجتشو جروف للب ربي قدات أجيني يا ميتش ربي قداتين قمسا ديبي وداني ربي سبحانه وتعالى ور ملكاين وقد جنة كيست إن شاء الله. بل دنيا كيست اللي ور قرتني فوزي ور ملكين قرتني إساني في قرتني لما إساني دبرتولي ربي نقول دندها يا ربي سر جالته ربي سبحانه وتعالى سفلته المان تنتفي تي في اللي أسرق عبد دبين سنبوليا أكو مسن بيتا قصة قرتني ور قرتي ربي سبحانه وتعالى خدري في قرتي نبي الله موسى عليهم وعلى نبينا الصلاة والسلام ربي ارجي في إجول مسكينة قصة إرتو اسم بيتا سن كيست من ساني كجيجاجرو القبني جارني مي أجايب ربي قدات أمو قرتي وري ربين دليدو قد ارجي في اللي أنبيوتا قرتني في لتما جولة تتكاف من جارو قرتني لكني وانا قرتني ربين قرآن خيست نهو بچي سدوب مالتو نبي الله موسى في نبي خدر كأغرتي نمني أرقايو جتشو جرو إجولة تتكو من جارسسو في كربي ارجي ما هو السبب؟ مالي سرين أسكيس جرو يا أبوليا سببان دبيتنا مالي يوجتن وكان أبواه صالحين ربي قدام قرآن مالون جد وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك. الله أكبر. ربي قرتني دوبا صالحهما غارهما أبوتي سنغرتي قرآن كستنه بچيسه مال جچو يو أتي غارهما الرجرات إلمان تنتي خيري يادف حتى أصوصا وان تكلي خيري افتك شري ولين بين أترادوت اللي الله يتولى الصالحين والرصالح ربين إسا تبرد أبتي تجاجلا أنغرتني دوبا رسول ربي عليه الصلاة والسلام إلمان تنتيتيفو أسرق أبدفا نغاري إفتي دوتا أجتشو نغرتي ربي سبحانه وتعالى وبلين ديني كان نقنن سيسي ور ديني كان كنن إيك إيما إسا بيك ربي نها قدو ور قيارا فول هاريان إيمان هاريان جبين قام هاريان مورالي نية بريد دودان أرغتني ديني كان أغرتني الرسامة ربي نها قدو وبلين كيا رسول الله صلى الله عليه وسلم وانسان نونجان من 4 خصال أغرتني دوبا وأفر الرا أغرتني دوبا إفن أبنا نونجان أغرتي صلوات ربي وسلامه عليه اثنتان بروا لمجان لا اثنتان ترضون به ترضون بها ربكم ولم ربي كيسن قمت شفتنيني قبل جان واثنتان لا غنى لكم عنها لما نفتي أمو إسن تورا وفقهون دنديني إسنيفو فايدة قبدي الرا فايدة فردان نونجان رسول ربي عليه السلام وأفر وان حياتك سنرى دبمو مليمتي جان هيا ارقم ربي مالسون Lama rabbii keessaniin jaallachiiftan, alaaqa baynaka wa bayna rabbik, siif rabbii kan kee waa walitti dhaati. Akkasuma mallee lama ka agartanii atuu dhabuu hin dandeenye jedhan. Agarte mee haa laallu kaa waliin, obboleeyyan kiyya. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فأما اللتان التي ترضون بها ربكم، بر lamaanittiin isin agartee rabbii keessan jaallachiiftaniin sun، أولها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Agartanii tokkoffaan dura haqiiqaa gabrummaa kan keeti, haqiiqaa rabbummaaf gooftummaa isaati ati ibsitu, ka agartee dhugaan ka gabbaramu rabbul aalamiinaa malee wanni biraan jirre ati ibsitu, ka gartee dhugaan isa gabbaruu qophaa'ellee si ta'u ati ibsitu, waan siif rabbii kan kee gartee duuba walitti hidhee si jaallachiisaati jechuudha gartee duuba. وكذلك obboleeyyan islaamaa، والاستغفار. أما اللي قرتي استغفارا في أرارما قرتني ربي قدا سبحانه وتعالى خدتشو داني أكسي قرتني ربي كيتي هدمتا، waan dogongora taate firraa buuftee، waan rabbiin سبحانه وتعالى sirraan jaallanne gartanii ka sirkaa taate araarama rabbii argachuu fi argitee tawbataan ifirraa dhiqxaa jedhan obboleeyyan. وأما اللتان التي لا غنى لكم عنها، ammoo lamaanittiin hafte ka agartanii isin agartee irraa hafuuyyuu hin dandeenye suni gartanii jedhan rasuuli rabbi عليه الصلاة والسلام: فتسألون الله الجنة وتستعيذون من النار. Rabbii guddaa keessan gartanii jannata kadhattanii, ammallee ibiddarraa yaa rabbi nagaa na baasi jechuun maslahaa teessanii jedhan. Isiin tun lamaan isiniif faayidaa guddaa qabdi jedhan, obboleeyyan kiyya. Akkasuma gartee ammallee lammaan duraallee rabbii keessan jaallachiifti jedhan, waan gabrummaa kan kee rabbiif haqiiqaa gootuunii fi waan maslahaa ta'e duniyaatiif aakhiraa rabbii kan kee kadhattu, ibidda rabbiitirraa nagaa bahu isatti maganfachuudhaan, hamtuurraa fagaachuudhaan, jannata rabbii guddaa arkachuu, khayrii dalaguudhaan, rabbii kan keellee si taqabbaluudhaan jechuu, obboleeyyan islaamaa. إذن لا إله إلا الله، نستغفر الله ونتوب إليه، نسأل الله الجنة ونعوذ بالله من النار. والله ربين كينيا نجالتا وان جالتمتنو كن، obboleeyyan islaamaa. Zikriin zikrii caalu لا إله إلا الله دابري جان، obboleeyyan islaamaa. Zikriin zikrii caalu لا إله إلا الله، لأنه ألفاظ القرآن. واستغفر لذنبك، argitee rabbii kan kee araarama gaafadhu jaa rabbiin guddaan quraana keessatti. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Agartee rabbiin سبحانه وتعالى lafzii quraanaa kana zikriitti nu jirjira laal. Kaati gartanii zikrii kanaan gartee dirree jannataa kana gartanii iddoo gartee ajaa'ibaa, yaanii gartee bustaana ajaa'ibaa dhaabbattee rabbii kan keettiin qajartee gammachiiftee ifiillee gammaddu jaan, obboleeyyan islaamaa. إذن islaamaa argitanii, obboleeyyan iimaanaa, yaa obboleeyyan aqiidaa, rabbi سبحانه وتعالى tawfiiqa isaa gartanii nu haa dabalu. Wanni guddoo rabbii keenya irraa سبحانه وتعالى abdii qabnu, xiqqoo hojjannee rabbiin guddisee gartee nuu kennu. سبحان الله، waan xiqqoo tokko gartanii dalaydeeti rabbiin sii guddisa. Maal jennaan, hujiin tantee xiqqaan kun jannata gartanii si dhaqqabsiisuu dhabuun ni mala. Hujiin xiqqaan tun jannata zalaalamaa sii bitti jechuun ممكن غير معقول، لكن الله تبارك وتعالى يرفعك حتى تستحق الجنة برحمته تبارك وتعالى. Haga gartee rahmata isaatiin ati jannata gartanii rabbi irra argattutti rabbiin سبحانه وتعالى darajaa tantee ol sii fuudha jechuu. Yaa obboleessa akhiraa, yaa obboleettii akhiraa, kanaan agartanii rabbii kan kee gammachiiftee rabbi سبحانه وتعالى sirra jaalate darajaa tantee ol sii fuudha. رسول الله صلى الله عليه وسلم waan isaan nu barsiisan: إن الله تبارك وتعالى، beeytaa rabbiin guddaan yaa garboottan isaa jedhan rasuuli rabbi عليه السلام، ليربي صدقة أحدكم، sadaqaa tokkoon keessanii bar rabbiin agartee isinii guddisaa je. Shilingii tokko, birrii tokkitti, rurruu tokko, doolaara takkitti ati kennattu jechu rabbiin سبحانه وتعالى sii guddise. كما يربي أحدكم فلوه، akka gartanii gariin keessan ilmoo fardaa isaa guddisuudhaaf garbuudhaaf soogiddaan jala deemutti rabbiin guddaan ibaadaa teessan, shilingii teessan, rakaatayni salaat, umraa fi hajjii tante sii gabbisaa taaje. حتى تكون مثل الجبل، haga gartanii isin gaara gurguddaa taatee gartee waan rabbiin سبحانه وتعالى jannataan si gahuu dandahu jechu. Kanaafuu gartanii sababaa jedhamti isiin tun, sababaa jannataan barbaadanu tahuu isiiti, obboleeyyan kiyya. لأن الله تبارك وتعالى يقول: كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. بما كن، هذه الباء باء سببية jedhan warri lugaa. Baa'iin agartee بما كنتم تعملون jedhan kun hojiiteetiin jannata seenta jechaa miti je. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أكسان آية كانت نبرسيسا لن يدخل الجنة أحد بعمله جان. Hojii isaatiin nam tokko jannata seenuu hin danda'u. An bar sheeka akkanaati, an bar akkanattin haafiza, an bar akkanattin aalima, an bar akkanattin taajira, sadaqadhee bar masaajida haganaa harkaa qaba, hajjii haganaatin deemuu jira jettee uf hin dhagahinii. Qeebalamuun hin beekamne, maal ittiin dhaaddatta abba? Sanuu ammoo gartee isiinuu jannata sii bituu hin dandeessu. Maal dhaaddattaan? Wanni kan keetiif meeshaan kan keetiif meeshaan Rabbii guddaa walin bittu. Wannatti fudhattee dhufte waan amata 50, 70, 80ti. Jannanni immoo gartee amata malaayiinaan lakkaa'amuu keessa taa'uu feetaa. Wal bitti? Wal bituun hin jiru. Adaba godhadhuu, suutumaan deemi. Agartee kajeeli bayna alkhawfi warrajaa. Sii sodaa Rabbii guddaa qabu ammoo rahmata isaa kajeeli. Gartee duuba sii bidda isaa sodaachuu jirtu, jannata isaa kajeeli. Gartee kana wani nurraa barbaadamu, obboleeyyan kiyya. ولذلك rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام nam tokko bara gartanii jannata seenuu hin dandahu beeytaa gartanii waan ibaadaa isaatiini jedhan ergamaan Rabbi. Sahabaanni ajaa'iban duub. لولا أنت يا رسول الله, osoo sillee taate moo yaa ergamaa Rabbi jaaniin. Osoo sillee taate jannata gartanii halkan dhaabbattee raka'aa tokko keessatti juzii 5 qaraatee duuddi nu cittee ofirraa jalaa baqannee teenyu. Kana sahabtichatu gartee gaafa tokko rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام wajji salaateen isallee akkuma inni Rabbi gabbarutti gabbar jee barga hidhatee mudhii hidhatee ka'ee bar oggusan gartanii dhaqee wajji dhaabbadhee jee. Halkan رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ يقرأ سورة البقرة فقال ممكن إن شاء الله تعالى يركع عند 100 jedhee. Argitanii dheerattee jennaan ofiin haasa'uu jalqabe amma رضي الله عنه وأرضاه. يعني ayata 100 irratti rukuwaa godhuu fedhani jeetuman eegee je. Ayata 100 bira dabranii je. Ayata 100tu ni beeka, bakka siin taate haffazee jira jechuu keessa quba qabaadhu. Sanuu dhiira lal akkasi gartanii duuba ayata 100 bira dabarraan bas 200 godhuu deeman jeetuman dhiisee sabbaree dhaabadhe je. 200n bira dabranaan Suuratul Baqaraa guutuudhaan dhaabbachuu fedhan gaa jeetuman argitee obsee jeebo. Suuratul Baqaraa fixanii gartee Aala Imraaniin jalqabanii jeebo. Aala Imraan jalqabnaani je akkasumatti gartanii duuba gaa aboo akka dhiiraa sila wajjin dhaabbatte maqaa dhiiraan balleessin ofiin jeetuma gaa qalbii keessa hoo ifuma gartanii wawayyeesse je. Aala Imraan fixanii Suuratun Nisaa hin jalqaban je, juuzi shanaffaa akkana jedhe. Aboo gartee fahamamtu su'an jee bar agartee waan hamtuudhan yaadee je. Maal yaadde? Wanni hamtuun maali jedhanii gaafatan kaa jennaan agartanii waan jeen أن أتركه قائما فأجلسه. Ifi rasuuli Rabbi haa dhaabbataniiti an taayetuman itti dhadha jeetin amma waan hamtuu yaadee je. Egaa hollate akkam taare dhiirri? Dhugaa Rabbiiti gaa ergamaan Rabbii raka'aa 11 salaatuun isaanii aadaadha beekama. Raka'aa takkitti duraa keessatti maal salaatan ta'e? Juz'ii gartee shanii fi wayi salaatan jechuu, صلوات الله وسلامه عليه. إذن obboleeyyan islaamaa, nama akkanatti sillee taatu Rabbi gabbarte jannatan seentu jennaan ولا أنا jeen. Anillee ka akkasitti gartee dhaabbadhe walaa jannata akkasii sana hojii tiyyaan hin seenu jedha rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. إلا أن يتغمدني الله برحمته, yoo Rabbiin gartee rahmata isaatiin na dhaqqabe malee jee, صلوات الله وسلامه عليه. Yaa obboleeyyan kiyya, agartu dubbii akkanaa kan والله حقيقة isiidhuma kana Rabbi sirra taqabbalee jannataan si gahunu waan jajjabduudha. Ati gaa arfaasaa jalaan hafinii, waqtii oomishaa gartanii jalaan hafinii, dhaqqabadhu gama Rabbii guddaatti gartanii jabaadhu je. إذن إخوة الإسلام والإيمان, wanni Rabbiin guddaan gartanii xikmaa isaatiin waan garii haraama godhe, waan garii halaala godhe, guyyaa garii nyaatinaa jee, agartanii waqtii gariillee akkana godhaa jee, waan kana tanwiica nuu godhee adda addaan maqaa maqaa isiitiin gartee akkasitti nuu haaromsuufi wallaahi waan agartanii nuu kennu dhabeetii miti, nyaataa dhugaatii keenya jibbeetii miti. بل إلى أن يرفعنا إلى الدرجات العلى في الجنة. Nama gartanii naggada akkanaa naggadatetu jannata akkanaa Rabbi biraa dhaqqabatee ulfina akkanaatiin Rabbii guddaatti deebi'ee milkaa'ee Rabbi سبحانه وتعالى irraa akkasi gartanii jannata isaa harkataa jechuuf Rabbiin سبحانه وتعالى maqaa isaa guddaa saniin taqwaa bareedduu tanaan argitanii ulfina bareedduu tanaan Ramadaana waajiba nuu godhe. Obboleeyyan imaanaa, يقول الله تبارك وتعالى, Rabbiin guddaan agartanii waan nuun jedhu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mee maal fakkaatti لعلكم تتقون jechaan? إن شاء الله تعالى turtii gaarii boodaa walit deebine waan isin fakkaattu waliin laalla. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.